gammachuudhaaf waan kolfisitti hin fakkaatin kaa kolfite kanaan jedhu. Rakkoon qabu dhagee innaa jechuudha wallaahi yoo waa'ee keetii yaadadde haga ammaa imimmaan ija nama armaanii fi bakka hin beekan sitti dhiyaadhee sitti kalaayee mi'aatan ta'e eenyummaa kan kee osoo hin beekin halaanumarra akkasitti hedduus jaaladhee dhugaa rabbi dubbachuu fi baay'eellee siif cinqamee baay'eellee bakka jireenyi kiyya mulu haga tasfaa muru haga jireenya kiyya iyyuu tasfaa muru gahee garuu alhamdulillaahi osuma of jabeessa jedha garaan nan danda'u maaliif kana yeroo jedhu namni jaalatee hin beeka sii galee jaalala jechuun alreedii afaan salphaadha malee tarii namni ati jaalattee raamee dhabde sun si hubachuu hin danda'u. Saatii san keessatti hedduu siif hawwee siif maraallee iddoo naan qabdu ture osuma jedhu nama tokko beektee nama tokko gaafa dhugaan jaalattee onni qulqulluun jaalattee jaalala dhugaa saniin jaalattee namni sanii yookiin si hubachuu dhabee jaalalli keessan yookiin qoosaa itti ta'e haga jaalattu nama sana jibbitaa jechuudha. Innaa sanumaafiyyuu jibbaa gaafa siin jedhu akka obboleessaa har'as borus waan hin dagatamne na biraa qabdaa hin dagadhu si yaadadha wanni addunyaa kanarratti imimmaan kee arguu caalaa na jibbisiisu hin jiru garuu ansi wajjin jireenya kiyya keessaa si baasee jira. Waa'ee jaalalaa si wajjin hariiroo hin qabu. Akka obboleessaa waan kaleessa ati naa taate waan kaleessa ati naa goote har'as borus si jaala rakkoon qabu osoo waan barbaadde goote gaafa si jaaladhu sitti aara si galee asoo kun nagari sitti haasaa jira natti fakkaata hawaasa isin na dhaggeeffadha yoo badii jedhallee natti mura inni akka fedhaa ta'u I don't care so akkam wana reeji argannu ditte maal lama na dhoorki tareen qoyan gaafiin kiyya lama maa na dhoorki tash Oi kaashi innaa saniifiyyuu machi madanya kee keessas deebisullee hin barbaadu onneen tiyya na cabxee jirti onneen irraa nama doyte akka obbolummaa waan kaleessa ishililii jaalalaatiin naa ta'a turte san dhiisoo kee wal beera jirraa garuu waa'ee jaalalaa macheem ansi wajjin illee hin gaagu si jaaladhaa si kabajaa obboleessa keetti akkas hin jedha okay haga si jaaladhee si jibbeen. Lazii makkanana jedhamu kanarra ani barna jibbuun kee sirri mata'ee dhumaraan an godhin nama kana. Macheem maaliif hin danda'amu beektaa? Akkamiin macarrasaa uummata kanaa na goota masaaqiyaa akkamitti dhumarra si jibbe akkamiin naan jedhu. My question. Si jaaladha obboleessaa si jaaladha jaalalli obbolummaan jechuudha already wanti qofaa miti dhaloota qofaa miti si jaaladha. Jaalala shililii akka qarsi jaalachaa ture san macheem onnee kiyya keessaan argattu bikinaatus onneen tiyya sii jettee akka shamaatitti bayxee yaatee jirti madaa qaba sii galee garuu akka obbolummaa siyaaseessaa yoo gastii kiyya dhufellee just ani amma akka duraanitti gastii kiyya hin seenaa normaal akka filee taphadha maaliif jaalala siin qabu just obbolummaa. Wanni bakka dubbiin baay'ee ulfaata jechuun waan nyaanaaf keetii kun. Akka kee imimmaan kee arguu caalu. Barammaa hanga ati akkana muratte kana baraan hin muranne ture amma kinoo hadda murataa dha. Hawaasni warra jira jira. Salaam alaikum. Nama ibiidha jaalatan baratadha. Ani sii jedhee gaafa akkasii si ba'u san arfatu san nama meeqaan na jaalachaa turu. Walaa qaban. Anatu baraga adda hin beekne ture amma adda na himtee mi adda baaste anillee just amma. Ati dammoo obbolummaa irratti dhiyaatiin arafaatti yoo jettee ni dhiisoo kee sirraa dhaabbachuu nan obbolummaan illeen maaliif obbolummaa wal bira dhaabbachuu qabnu ni qabu. Obboleeyyan mana keessa obboleeyyan asii garanaan obboleeyyan bichaadha obboleeyyan hin fedhan baay'eetu jiru obboleeyyan. Ishi obboleeyyan yoo fedhe maal feetamee gaafiidha. Maal fedhe? Ani moo. Maasii hin galuusi. Maaf naa gala. Dirree baasii dubbadha. Nama 200,000 kanarratti si jaaladhee ture si jedhe. Jaalalli rakkoo hin qabu. Si galee garuu si jaaladha haga si jaaladhee si jibbe. Obbolummaa irraas baruu sitti galangaloon. Miqinaatus waan baay'ee naa taatee jirti. Obbolummaa si jaaladha. Eshi bakka uumaan godhuu hin danda'an illee ishi jedhee. Bakka walii gallee. Akka irraatitti jechuun anatu sobame rakkoo. Sobame hin jennee? Anatu sobame agarraati tumaa miti. Kuni dhugaa jirtu. Kuni faala bar maali beektaa fati? Gaafa ana akkasii si jaaladhee si duu san ati nama jaalattu qabda. Gaafa ammoo
miira biraa keessatti sasseenu galtee nama jaaladhu qabaa dubbiin ijji wal qabate. Akkasii wal jala dabarine ba. Dubbiin akkas taate maal qalbi. Akkoo kana dhaara bar anatu barfateen si'a anatu barfate. Nah akkasii ammas ani obbolummaa isheen dagadhu. Ayer lah itu. Akkasii faamilii kiyyaa galatoomaa akkasii asirraa waa hubattan jedhee yaada. Wanni hubatan maali? Wanni hubatan moo jalqaba irratti wanni isaan hubatan yoo jiraate nama ofii keetii jaalattu caalaa nama ati hin jaalanne nama si jaalatu maratachuudha wanni si baasu jireenya lafaa kanarratti. Barsiisaa ta'u. Ajaa'iba wallahi waan sirriiti. Yaa anan basilaa gaafa akkasii si jaaladhee ati nan jaalattu mi gidduu natti deemte nama jireenya kee muluu si bareechu qabatte jechuudha. Si galee qabeenyi ni dhufas ni dhufaasi bareedinni fiidikaala nama onni qulqulluu si qabu qabachuudha si galee. Gizee keessanitti fayyadamaa faamilii ani wallahi addunyaa kanarra nama akka fatii jaaladhin qabu nama akkasaa jibbees hin qabu jibbaa gaafsi ni jedhu. Akkasii miti hawaasni natti. Asiin natti qabaa asiin qubee natti hin qabin. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Maal dhugaatii warri dhugaatii. Namni amma macarashaa jibbitu ana jechaa bara. Wayyaa jibbaa akkasii jibbaa taasise jibbuu bal'uu. Jibbaa na jibbita. Salaam alaikum. Jibba mana jibbita. Jibbaa macarashaa nyaata san. Eessaa gannaatara maaltu gannaatara. Jibbaa macarashaa akkasii jibbuu hin jiru. Ani barfati shaakara jechuudha. Gaizee yoo ijaansi ilaalu wallahi nyaata dhugaatiin natti hin tolu bara. Inni si jaalatu. Namni akka kiyyaa si jaalatu hin jiru bara. Garuu nama ofii keetii jaalatu caalaa amma digaafa san jaalallee qabda baay'ee nama jaalattu qabda. Garuu nama jaalattu sanii dhiistee gidduma shiraanatti deemte giddi gaafa siin jedhu natti dhiyaachaa ture. Lubbuyyee. Nama si faarsu illee hin danda'u lubbushaashee. Rakkoon qabu normaan nu godhu garaa gaafa sanan bar garummaa onni keessaa si jaalatu jechuun jaalila jechuun afaanis salphaa malee keessi isii miidhaadha. Wallahi Sistem በጣም የምትደሜ ጅራ ሲስተም ንኬ ልቡሻሽዬ አረ ለኮን ቀቦ ብሮርማን ነው አላሁ ልቡሻሽዬ ወጀዱ ጋር ከነከስቲ ና አጥሲ ጅሬኛ ከሰን ከሰቲ ዋን ጀደ ከነራ ሐዋስኒ ኩኒ ዋን ሁበቱ ቀብ ኦኬ አኒ ወኒ ስኑ በተዮ ጅራቴ nama ofii keessan jaalatu maraatanii jala fiite san caalaa nama ofii keessanii isin jaalatu maratadha. Ofii nama hin jaalan amma fakkeenyaaf gaafa sanfatee shan jaalatu anaa jaalachaa ture. Silaa amma jaalalli kun kennaadha. Kennaa rabbiin amma fakkeenyaaf si qofa Tara. Harki dabaree wal dhiqaadhanii bakka homaa gochuu hin danda'u gaanii. Na jaalatte. Homaa miti. Beekaa jettaan kamaa. Maa rakkoo qabaa hin jenne akkam jettaat maa rakkoo qabaa harki dabaree akkam jedhaartaat akkam jettamee yaada qabda eessaan bilbilee qaabatoon mixaafat majub